Iddoo Finfinnee hunda isaanii galateeffachaa istiidiyoo keenya Adaamaarraa oduuwwan na biratti hafaniin itti fufaa. Qonnaan bultoonni naannawaa magaalaa Shaashamannee babal'achuu magaalaatiin lafa isaaniirraa dhiibamaa jiraachuu himan. Qonnaan bulaa Oromoo buqqisuun eenyummaa Oromoo buqqisuudha kan jedhan ammoo ogeessa seeraa obbo Alamaayyoo Marsalaati. Hoogganaan biiroo bulchiisaaf itti fayyadama lafaa Oromiyaa Dr. Milkeessaa Miidhagaa tumsa hawaasaaf kutannoo mootummaan weerara lafaanii dhabamsiifnaa jedhan seenaa bashuu dabalata. Hawaasummaa fi hordoffiif deeggarsaa jalatti akkaataa dhuma jaarraa 19 eegalee Itoophiyaatti bulchiinsi lafaa rakkoo akka qabutu himama. Qabeenyi biyyattiin qabdu lafa ta'us qabeenya kana gariin itti badhaadhee kaan immoo mulqamaas ga'e. Gaaffiin lafaa kan nama hundaa ta'u iyyuu malee qonnaan bultoonni immoo baay'eetti miidhamaniiru. Qonnaan bultoonni naannawaa magaalaa Shaashamannees magaalaan Shaashamannee qonnaan bulaa buqqisaadhuma babal'atee jedhu. Yeroo yeroodhaan bulchiisonni jijjiiramu inni dura kaballeessee lixeemni maayii misirreessu. Miidhama keessa jirti hawaasni baay'ee miidhamaa ture. Namoonni biyya achirra dhalatan baay'een isaanii kan miidhaman mul'ata. Ogeessi seeraa obbo Alamaayyoo Marsala qoddiin lafaa sirnawaa ta'uu dhabuun sirnoota dhufaa darban keessatti madda komii darbees fincilaa ta'aa ture jedhan. Sirna kana keessatti mootummaan heeraa jiraattus wanti raawwatamu faallaa seeraati jedhu obbo Alamaayyoo Marsala. Lafti kan mootummaa fi uummataa qofa jedhame heera mootummaa Rippaabilika Dimokiraatawaa Federaalaa Itoophiyaa keewwata 40 muraasa irratti tumamus daangaan mootummaa hagam kan uummataa hoo dhimmi jedhu ifatti hin teenye. Kun immoo heerri kun hanqina qabaachuusaa agarsiisaa jedhu. Lafti kan mootummaati fi kan uummataati gaafa jennu kan uummataa jechuun daangaan uummataa hammami daangaan mootummaa hammami kan jedhu sun addaan bahuu danda'uu qaba. Jireenya uummataa gara magaalaatti jijjiiruudha malee magaala barbaachaaf uummata buqqisuun heeraan walitti bu'aa jedhu obbo Alamaayyoon. Qotee bulaan karaa buqqa'uu hin dandeenye heerichuun ka'aaf mirga kana heerichuun ka'aaf waan ta'eef maal jedhaa qotee bulaan lafa isaatirraa maal ta'uu hin qabu buqqa'uu hin qabu. Isas magaalaa keessatti galchite nama magaalaa goote jireenya isaa immoo kan qotee bulaa kan ture sana immoo jireenya magaalaa jiraachuu akka danda'u yoo danda'ame jireenya magaalaa yoo dadhabame immoo kan baadiyyaa fi kan magaalaa sana makatee jiraachuu akka danda'u magaalaa fi baadiyyaan wal faana hojjechuu danda'uu qabu. Sabni Oromoo gaaddisa jalatti waaqa kadhata. Gaaddisni immoo lafarra dhaabbata. Gaafa magaalaa babal'isuuf uummanni baadiyyaa buqqa'u duudhaa fi eenyummaa isaa waliin buqqaa waan ta'eef xiyyeeffannaa jabaa akka barbaadus himan. Lafti eenyummaa saba tokkotti gaafa jennu lafa isaa sanarratti wanni inni beekuu fi wanni inni baree jira. Gaaddisa barbaada. Gaaddisa sana jalatti manguddummaa ta'uu barbaada. Sirna isaa sirna gadaa isaa achi jalatti gaggeeffachuu barbaada. Waan isaa achi keessatti horsiisuu barbaada. Isa karaa kamiini lafa sana karaa magaalaanis ittiin guddachuudhaa danda'u. Karaa immoo magaalaan sun eenyummaa saba sanaa calaqqisuudhaa danda'u. Deemamuudhaa danda'a kan jedhu sana laaluudha. Tokko kan karaa diinagdeetiin gaafa dhufnu qotee bulaan yeroo hunda madda komii hawaasaa ta'anis keessumattuu harqotaa fi noo'ee qofaan qonnuma sana harqotu qofa jennee yaaduunis hin danda'amu. Magaalatti siiqataanan oomishni amala magaalaatiin oomishamuudhaa danda'u sana oomishee jiraachuu jireenya isaa jijjiiruu akka danda'u hojjechuu danda'uu qabna. Rakkoo walxaxaa bulchiinsa lafaa keessa jiru furuun kan danda'amu lafti karaa ammayyaan yoo hoogganame ta'uu akeekan. Hoogganaan biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadaman lafa Oromiyaa Dr. Milkeessaa Miidhagaa weerarri qubannaa fi qabannaan seeraan alaa rakkoodhuma caasaa mootummaa keessaa maddeen akka ta'e himu. Ragaan caasaan keenya godaa qulqulleessee ol ergu qulqulluu bineensaniiru. Maaliif ragaa kana erguu didu? Maaliif ragaan kun sirriin galmaayaan maaf ol dhufuu dide? Yoo jettee fedhii garaagaraa jira jechuudha. Weerarri lafaa yaaddoo jabaa Oromiyaa waan ta'eef rakkoo kana waaraan furuuf caasaa mootummaa cimsuu fi quuqamaan akka hojjetu gochuutu falaa jedhu Dr. Milkeessaan. Weerara lafaa ittisuudhaaf koreen jira. Koreen magaalaa irratti ijaarame jira. Kantiibaatu walitti qaba. Barreessaa waajjira lafaati. Miseensi bulchiinsaa nageenya komishinii poolisiidha. Abbaan alangaa jira. Kominikeeshiniin jira. Miseensa jarri kun. So koreen kun sadarkaa magaalaatti sadarkaa aanaattis koreen kun jira. Koreen kun gandarras jira. Magaalaa keessa gandarrattis koree kanatu ijaarsa seeraan alaa ittisa tarkaan fudhata.
sadarkaa pireezidaantii taanaatti kan daawwachaa jirtan Oromiyaa Broadcasting Network irraa oduu tamsaasa kallattiin isin bira gahaa jirudha. Oduun keenya akkumatti dhufetti jira. Jilli Itoophiyaa bakka bu'uun mariin dhimma hidhaa haaromsaa irratti hirmaachaa ture murtoo uummata Itoophiyaa boonsoo hojjetee jedhan hayyoon. Mariin adeemsifamaa tures ta'ee waliigalteen irra gahame faayidaa uummata biyyattii kan eege ta'uu himaniiru. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaa fayyeeraaf faatu dhiyeessa. Adeemsa guutiinsa bishaanii hidha haaromsa Itoophiyaa fi hooggansa isaa irratti biyyoonni yaala gannaa Itoophiyaa, Ijiptii fi Sudaan marsaa adda addaatiin dhimma hidhichaa irratti mari'achaa kan turan yoo ta'u biyyoonni sadeen marii marsaa arfaffaa dhiyeenya taasifameen Ijipti guutiinsa bishaanii irratti yaada haaraa qabattee dhiyaachuu isheetiin waliigaltee malee goolabamus marii Ameerikaa Waashingtan DC'tti tibbana taa'ameen garuu waliigaltee raga'ameera. Ministeeronni bishaanii, jallisii fi enerjii Itoophiyaa, Sudaanii fi Ijipti dhimma hidha haaromsaa irratti guyyoota lamaaf mariin Ameerikaatti taasisan bu'aa qabeessa ta'uu isaa koreen teknikaa maricha irratti hirmaachaa ture ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif gabaasa dhiyeessuu irrattis mari'atameera. Ijaarsi hidha haaromsaa yeroo ammaa bifa gaariin itti fufuu isaa fi hojiin isaa ariitiin akka xumuramuuf gama mootummaatiinis murannoon olaanaan jiraachuunis ibsameera. Hayyoonni injiinaringii fi maandisummaa bishaanii Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Asagidoo Gaashaw fi Dr. Daanyinet Siltaan tajaajila oduu Itoophiyaa waliin gaaffii fi deebii taasisaniin jilli Itoophiyaa bakka bu'uun maricha irratti hirmaachaa ture kutannoon mirga Itoophiyaan laga Abbayyaa irraa fayyadamuu qabdu gootota mirkaneessanii jedhan. Mariin adeemsifamaa turee fi eejennoon gareen Itoophiyaa fudhachaa tures ta'ee murteen irra gahame fayyadamummaa walqixaa biyyoota sadeenii kan mirkaneessu malee Ijiptii fi Sudaaniin kan miidhus akka hin taane himan. መጀመሪያ ላይ እንዳንገድብ ፍላጎት ነበራቸው። ከገደብን በኋላ ደግሞ ሌሎች ፍላጎት የነበሯቸው calqaba irratti hidha haaromsaa kana akkan eegalle gochaa turan erga hojii eegalee ammoo fedhii biraa dhiyeessan amma immoo guutinsa ajandaa godhanii dhufan. Ijipti hidha biyya ishee keessa jiru waliinis wal qabsiiftee qeeqa dhiyeessiti. Kanaaf marii taasifnee turre keessatti jilli Itoophiyaa kutannoon hojjetaniiru jechuun ni danda'ama. Ijipti barri bishaan hidhichi itti guutamuu qabu waggaa 21 akka ta'u yaada dhiyeessite. Jilli Itoophiyaa garuu lakki jechuun falmaa turuun yeroon hidhichi itti guutamu waggaa 4 hanga 7 akka ta'u murtaa'ee jira. Kun ammoo ejjennoo Itoophiyaan duras qabattee mariif dhiyaatte waan ta'eef garrichi galateeffamuu qabas jedhan. ኢትዮጵያ በያዘችው ዓላማ ውሃውን ለመሙላት ከ4 እስከ 7 ዓመት ውስጥ ባለው ላይ በዛ መስማማት ደረጃ መድረሳቸው በጣም ትልቅ ነገር ነው። waliigalteen ammarra gahame gaariidha jedheen yaade. Yaan dura dhiyaate waggaa 7 hanga 21tti bishaan akka guutamu ture. Haa ta'u malee ejjennoo Itoophiyaan qabatteen waggaa 4 hanga 7tti bishaan akka guutamu waliigalameera. Kunis kan agarsiisu dandeettii mariif qabnuu fi gareen Itoophiyaa kutannoo qabaachuu isaaniiti. Hojiinsa waliin wal qabates falli waaraa hojii Itoophiyaan kunuunsa qabeenya uumamaa irratti eegalte cimsanii itti fufuu fi biyyoonni lameenis hojiirra oolchuu ta'uu akka qabus hayyoonni kunniin ibsaniiru. ድርቅ በሚከሰትበት ሰዓት የውሃ መጠን በሚቀንስበት ሰዓት yeroo gogiinsi mudatutti dhiyeessii guddisuudha. Kaayyoonidha kanaa humna ibsaa maddisiisuudha. Kanaaf dhiyeessii bishaanii dabaluun humna ibsaa maddisiisuuf carraawwan jiranitti fayyadamuun murteessaadha. Keessumaayyuu kunuunsa qabeenya uumamaa Itoophiyaan eegalte cimsuudha. Hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa kun laga Abbayyaa mirgisiisuun alatti icciitimaan akka hin guutamneefis faayidaa qaba jedhan. Hayyoonni kunniin itti dabaluun jila Itoophiyaa bakka bu'uun marii obsaa fixachiisaa kanarratti hirmaachuun murtee faayidaa Itoophiyaa mirkaneessee argamsiisaniif uummanni Itoophiyaa kabajaa fi tumsa gochuu fi akka qabus dhaamaniiru. Ijaarsa kana akkuma eegalameen milkeessuun xumursiisuuf lammiileen Itoophiyaa hundi bittaa boondiinis haa ta'u arjoomaan gahee isaanii ammas ba'uu akka qabanis dhaamaniiru. Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti hojiin tajaajila si'ataa dhaqqabamaaf qulqullina qabu hawaasa biraan ga'uuf hojjetamaa jiru kan duriirra fooyyee akka qabu himameera. Bulchiinsi magaalichaa raawwii hojii ji'a ja'a caasaalee isaa sadarkaan jiran qorateera. Cherinnat Mabiraatu dabalata qaba. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa raawwii hojii ji'a ja'a caasaalee isaa sadarkaan jiranii qorate. Waltajjii kana irratti ciminnii fi hanqinni raawwii hojii ji'a ja'a manneen hojii mootummaa kutaa magaalaa fi gandoota bulchiinsa magaalichaa keessatti gama bulchiinsa qabeenyaan kenna tajaajilaa fi raawwii karooraan jiru dhiyaateera. Tajaajilli si'ataan teekinooloojiitti fayyadamuun waajjira bishaan dhugaatii fi dhangala'aa bulchiinsa magaalaa Adaamaatti kennamaa jiru akka ciminaatti ka'eera. Obbo Haayiluu Bichillee itti gaafatamaa waajjirichaati. fayyadama bishaanii maamilli keenya akka yeroo gabaabaa keessatti kaffaluu danda'u utuu nu bira hin dhufiin bakka hojii irratti moobaayiliidhaan kaffaluu haala nu danda'u baankii waldaa gamtaa Oromiyaa fi dhiinsaa wajjin waliigaltee uumuudhaan yeroo ammaa namni rakkoodhuma tokko malee moobaayilii isaarraatii kaffaltii bishaanii raawwachuu danda'a jechuudha. Harkifachuun piroojeektii bishaan dhugaatii Moojoo Adaamaa fi hojiin qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin rakkoo kana furuuf hojjetame ammoo dhimmoota akka hanqinaatti ka'an keessaati. Hojiin
seeraan alummaa seektara galii keessatti mul'atu hambisuu fi galii mootummaa sirnaan sassaabuuf hojjetame ciminoota ji'oottan ja'an darban galmaan keessaayyuu obbo Ahimad Bakkalii itti gaafatamaa abbaa taayitaa galiiwwan bulchiinsa magaalaa Adaamaati. Bara kana keessatti adoolessa tokkorraa kaasee gara biiliyoona 1 fi miiliyoona 800 fi miiliyoona 23 karoorri waggaa keenyaa jechuudha. Yeroo ammaa kanatti kan galchine biiliyoona 1 fi miiliyoona 13 fi gargaarshii 400 jechuudha. Kun kan bara darbeeti wal bira yoo qabneetiin jennu garaagarummaa miiliyoona qarshii 400 kan garaagarummaa. Kun jechuun persentaadhaan yoo ilaalle garaagarummaan kun gara persentaa 60 ti. Amma kan kanaatti nu bakka kiraa liizii fi kiraa baatiif gooroo manaa manatti deemnee galchuu dadhabuudha. Kun immoo rakkoo humna namaati. Hojiin misooma magaalichaa keessatti hawaasa hirmaachisuun hojjetamaa jiruu fi piroojektota haaraa yeroon eegalchiisuun barana hojjetame cimeetti fufuu akka qabu raawwii kana irratti ibsameera. Boobiraanuu Damee itti gaafatamaa mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Adaamaati. Bara 2012 kana keessatti piroojektota 61 karoorfannee jirra. Piroojektonni 7 kontiraaktaraan hojjetamu. Wantoonni tokko kan ta'an immoo eebbifamtoota yuunivarsiitii raabaaninaan hojjetaman jechuudha. Kanaaf piroojektota kan hunda isaatu hojiitti galchuudhaaf danda'amee jiru. Kunis akka ciminaatitti kan fudhanne jechuudha. Rakkoo guddaan akka magaalaa keenyattis adda ba'an keessaa immoo piroojektota wal qabatee waan suphaadhaan wal qabatee jechuudha. Keessumattuu suphaa asfaaltiitiin wal qabatee magaalaa keessatti komiin adda addaa ka'aa ture. Isa sanis piroojeektii lootiiwwan yookiin dasararawwan 6 adda baasneetiniin akkuma argitan magaalaa keessatti suphaan isaanii eegalamee jira. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Assagid Geetaachoo raawwii hojii kanaan ciminoonni jiran akka itti fufanii fi hanqinoonni mul'atan ammoo akka furamaniif bulchiinsi magaalichaa xiyyeeffannaan hojjetaa jedhan. Gama kenniisa tajaajilaatiinis haa ta'u karoora raawwachuutiinis haa ta'u gama humna namaatti haala ga'umsa qabuun fayyadamuutiinis haa ta'u wanti raawwatame wanti gaggaarii jira. Haa ta'u malee ammallee waan irra ce'uu qabnu keessumaa gama kenniisa tajaajilaatiin gama tuulii riifoormii hundumaa daguganii hojiirra oolchuutiin hanqinoonni jiran jiru. Jarreen kanas adda baasnee ilaallee jirra. Cimnoota jiran akka ciminaatti fudhannee daraan cimsineetti fufuu hanqinoota keenya immoo fooyyessuuf kallattii keewwannee jirra jechuudha. Bulchiinsi magaalaa Mandii hawaasa waliin ta'uun egeree guddinaa magaalattiif hojiin hojjechuu jalqabe gaarii ta'uu jiraattonni magaalichaa himan. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa bulchiinsa magaalaa Mandii Xibabuu Qaabataatu dhiyeessa. Rakkoo bu'uura misoomaa magaalaa Mandii keessa gama daandii keessoo jiru hiikuudhaaf deeggarsa liqii baankii waldaa hojii gamtaa Oromiyaa irraa argamee fi hirmaannaa uummataa birrii miiliyoona 3 fi 500 ta'uun maashinii daandii hojjechuuf gargaaru tokko bitamuusaa itti gaafatamaan tajaajila mana qopheessaa magaalichaa obbo Eebbisaa Tuujibaa ibsaniiru. Guyyaa eebbaa fi jalqabii hojii maashina kana irratti jiraattonni magaalaa Mandii fi hojjettoonni mootummaa gammachuu qaban irraa ka'uun qarshii 200,550 ta'u deeggarsa taasisuu isaanis dubbataniiru. Hojiin kun immoo hojjetamuudhaaf milkaa'insa guddaa ta'uudhaan deeggarsa guddaa ta'uudhaan karaa kantiibaa keenya sammas kaa'ameera. Kee maatii koree misoomaa magaalaa keenya si'a tokko wajjin kanaa galateeffatan magaalaa Mandii keessatti hojiin hojjetamaa jiru gaarii ta'uu jiraattonni magaalichaa kan dubbatan. Seenaa magaalaa garaa keessatti gasoo fakkaata baay'ee keessee magaalaa. Kanaaf boqonnaa haaraa tokko keessa magaalaa kun jedhee yaada. Baay'een gammades akka nama ofii kooti bitadhee mana kootti gashuutti kan yeroo sana asii dhaga'ee mana kootti magaalaan Mandii misoomaan akka guddattuuf maashinni bitame kan jalqabaa malee xumuraa miti jedhaniiru. Maashinni amma arganne as gane kuni maashinni yookaan meeshaa misoomaa isa dhumaan kan taane beeku. Meeshaan misoomaa isa jalqabaa kan ta'e barree maal waan isa kana kanaa waan beeku kana bira maal maaltu bu'uu qaba yommuu maal godhee isa kanatti boqsiisna waan qabannee deemuu qabnaa. Bu'aan amma magaalicha keessatti mul'achuu jalqabe kunis waan biroo osoo hin taane tokkummaa keenyaa ni jedhan. Magaalaa isaanii guddisuudhaafis gahee isaan ilaallatu fuulduratti cimanii kan ba'an ta'uu ibsaniiru. Kunis kan hin danda'ame bu'aa tokkummaa keenyaati waan ta'eef tokkummaa keenya cimsachuu qabna. Tokkummaa keenya diiguu fi ammayyuu taanaan wanti biqiluu barbaadu tokko jirti. Hin biqilchinu hin biqilchina. Humna tokkummaa keenya diiguu biqilchina. Hin biqilchinu hin magarchinu.
tokkummaa keenya kana caalaatti itti fufne bu'aa kana caalutti tarkaanfachuu qabna. Yeroo hojjetu keessatti waan sodaannee hojjennee inni takka dabroonni yeroo dawaa hin haasa'u inni dadhabatee hojjennee naan harka kiyya waliis uummanni keessa jiru nu argaa waan irraa qalannee nu argaa. Jiraattonni magaalaa Mandii hawwii guddina misooma magaalaa isaaniif qaban irraa ka'uun hirmaannaa isaan taasisan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Mandii aadde Mulaalee Waggaarii galateeffataniiru. Namoonni as keessatti gahee guddaa taphatan keessumaa jaarsoliin bulchiinsa magaalaa Mandii abbootiin amantii abbootiin gadaa koree kana taatanii yeroo danda'an yeroo malee yeroo keessan aarsaa gootanii abbootiin fi jaarsolii magaalaa Mandii akkasuma galateeffatanii barbaada. Fuuldurattis biyyaa fi naannoon tokko misoomaan guddachuu kan dandeessu hirmaannaa uummata ishee waan ta'eef kun cimee itti fufuu akka qabu aadde Mulaalim gaafataniiru. Hojii tokko as keessatti hojjetu sana keessattis galii irraa argamu sana keessatti magaalaa Mandii hawwii gochuu kan dandeenyuu fi magaalaa Mandii magaalaa bareedduu gochuu kan dandeenyu gahee isaanii godhannee eebba kana gootu akka isaan biraan deemnee imaanaa guddaatti kennuu barbaada imaanaa kana harkaa fuudhaasinis. Jiraattonni godina Arsii lixaa biqiltuu adoolessa 22 duulaan dhaaban kunuunsaa jirra jedhan Habiib Addam dabalata qaba. Aanota godina Arsii lixaa biqiltuu ashaaraa magariisummaa galmaan ga'uuf dhaabanii sirnaan kunuunsanii gara muka gaaddisaatti guddisaa jiran keessaa aanaan Arsii Nageellee tokko ta'uun ishee ibsameera. Bulchiinsi godina Arsii lixaa hooggantoota waajjiraalee aanota godinichaa hunda keessaa walitti fiduun biqiltuu muka sanyii garaagaraa ganda gammoojjii aanaa Arsii Nageellee keessatti dhaabamee sirnaan kunuunfamuun gara muka gaaddisaatti guddachaa jiru daawwachiiseera. Bulchaan godina Arsii lixaa obbo Dastaa Nageessoo biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin ta'in egaa dhaabanii booda kunuunsuun bu'aa guddaa akka qabu daawwannaa aanaa Arsii Nageellee irratti taasisan kanarraa kan hubatan ta'uu ibsaniiru. Waan gaafa sana dhaabni adda eessa jira ka jedhu ka daawwataa jirru waan laalleen illee baay'ee itti gammannee jirra. Sababiin isaa lafti kun kana dura gammoojjiin beekama. Lafa dhaga'aati. Garuu yoo lafa tuttuqaarraa dhoogginee lafa kana deebisnee waanuma isa keessa jiru ol baasisuu akka dandeenyu sadarkaan itti ilaallee jira. Trendiin kun aanota hunda irratti cimutu isarra jiraata. Timiin kenna bahee ilaalaa jira. Aanota hedduu keessatti an dhaabame sana keessa hammam isaattu lubbuu horate, hagam isaattu qabate, hagam isaattu waan yaanneef san ga'e ka jedhu agarsiistuu guddaa aanaa Arsii Nageellee carraa kanaan galateeffachuu barbaada. Itti gaafatamaan waajjira qonnaaf qabeenya uumamaa godina Arsii lixaa obbo Barisoo Fayyisaa biqiltuu guyyaa ashaaraa magariisummaa dhaabbame keessa harki caalaan sadarkaa gaariirra akka jiru ibsan. Naannoo hektaara 100 ol irrattidha. Guyyoota sanii bifa adda addaatiin naannoo keessa hin dhaabne. Isa keessa amma yoonatti olii galatni irra parsantii 90 olitti kan siqu latiinsa isaa akka olii gala godinaa keessatti raawwatamee jira. Kanumallee lafaan maratti dhaabbanni ilaalu kun aanaa Nageellee Arsii ganda Xurgee keessatti waldaa irratti ijaarree jirra. Baay'ee akkuma waliin argaa jiru latee jira biqiltuun kun baay'een isaanii hin banne. Lafti kun garuu lafa baay'ee hiyyoommatti, lafa baay'ee quncee, lafa baay'ee stressii jennuun yookaan bishaan qabachuu hin dandeenyedha. Galgalaa galma biqiltuun sitti obaafamaa jira xiyyeeffannaan kennamee fi kanaaf latiinsa isaa sadarkaa fooyyarra kan jiru ta'uu isaa tammasti wajjin ilaalaa kan jiru. Itti gaafatamaan abbaa taayitaa eegumsa naannoo bosonaaf jijjiirama qilleensa aanaa Arsii Nageellee obbo Quufaa Gammachuu namootni waldaa himaa ta'an gurmeessanii kunuunsaa fi eegumsa biqiltuu kanarratti bobbaasan biqiltuun sadarkaa kanarraa akka ga'u qoodni gumaachan olaanaa ta'uu himan. Waldaa himaa nama 195 irra ijaarree isaan kana ammoo biqiltuu kana abbummaan qabataniiti haala kanaan biqiltuun kun bifa ammaa argitan kanaan sadarkaa amma jiru kanaan ka ga'e. Namootni waldaan gurmaanii kunuunsa irratti bobba'an bu'aa battalatti argachaa jiran caalaa abdiin fuulduratti qaban guddaa ta'uu himan. Faayidaan gara duraatti argana jennee jijjiirama qilleensaa qofaayyuu irraa arganna. Faayidaan dinagdee biqiltuun kun guddate kaarboonii tireetii waan jedhamu gurgurtaa qilleensa isaa dhaabbanni yoo dhufe qilleensa kana warri bituu barbaadanillee jira gara dhaabbataatiin afoo irratti bifa kanaanillee nu gargaara jenneetiin gurmoomnee abdii irraa qaba. Waldaa abdii boruu ka jiru abdii boruu san horannee bu'aa argannu ufafutti abdimaan eeggataa jirra. Ammaaf kunuunsaa jirra muka kanallee.
Godina Shawaa Bahaa Aanaa Adaamaa bulchiinsa magaalaa Wanjii Gafarsaatti balaa ibiddaa uumameen qabeenyi birrii miliyoona 2.2 caalu manca'e. Amajjii 12 galgala naannoo sa'aatii 2.2tti balaan ibiddaa kun mooraa horii nama dhuunfaatti kan mudate. Sababni balaa kanaas bookee ari'uuf yaadamee aarri mana keessatti arfamaa ture osoo hin dhaamin dagatamuu isaatiin jedhan itti gaafatamaan qajeelcha poolisii magaalaa Wanjii Gafarsaa ganda duwwaa tokko Saajiin Kabbadaa Baqqalaa. Waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa Aanaa Adaamaatu gabaase. OBN irraa oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kanneen daawwattan turanii waan daawwattaniif ulfaadha. Oduun OBN International itti dhufaa daawwadhaa.